Dhaamtu arras booris Muhammad Bayaan obboleessa keenyadha. Isheenis obboleettii keenyadha. Eenyuuf kennu lamaan keessan keessaa Ustaaz Ahmed Ofishaal? Qoy Ustaaz Hamzaa taa'u jiru kun Ansar. nama sitti hin fakkaanne moo? Argeera beekaadha Abu Sabraddiinoo obsa bakkichatti bakka hukmiidha Ahmad yuudha. Ahmad dubbadha Ustaz Ahmad nu dursa. Yeroo gaarii Na qabaadha. dursa Ustaz Ahmad. Abu Sabraddiin hin aarina. Ayyee sila nama ahkaamaatu ay jala jira. Ayyee nama ahkaamaatu ay jala jira. Mu Ahmad Abu Nu'aymi ay jala jiranii Abu Nu'aym Sheekh Esh Abdurrahman namni kennaa fi hundinuu hin maarree. beeku nama khirriija jaami'aa Madiinaa faqiiha isaani Sheekh Abdurrahman isinii kenna yoo dubbattan dubbadhaati ayyee yoo isin hin dubbatin hin dubbadha Esh. dubbadha Yoo Sheekh isaaf Abdurrahman Abu Nu'aym. isaaf afaan itti taate Ustaz Ahmad. السلام عليكم Hireen السلام tana عليكم naan ورحمة الله deema. وبركاته Ayyee uffadha ayyee. Abu Nu'aym. dubbachuu jira dhageessu Ee dhaga'amaa jira namatu mut dubbadha. mutti na keettan si'a waan jechuu barbaade barakallahu fiikum assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu Waalaikum salaam warahmatullahi. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب dhugaa nu garsiisii dhugaa jala nu seemsisii dharallee nu barsiisii dhara irraa akka fagaannu nu taasisi jedhan waan jedhan beektu misala tokko jira عرفت الشر لا للشر ولكن لأتوقيه جه ومن لا يعرف الشر من الخير يقع فيه عرفت يجوني برد شري شري تنتدلقوا في متي آه نتوكي ننجرو هلا Dhaga'ama. Jira jira. ايه Jira heeyda afaan عرفت keessanii الشر miti. لا إيه عرفت الشر لا للشر ولكن لأتوقيه ومن لا يعرف الشر من الخير يقع فيه جان sharrii barachoo baradhe jee shaartichi sharrii baradhe sharrii tan itti dalaguuf hin baranne namni sharrii fi khayrii gargar hin beekne sharrii keessa bu'aa jeen sharrii keessa bira jeen akkuma hadiisa keessa jee nabi rabbi sallallahu alaihi wasallama man hama hawla alhima nami waan tokko tikse cinaa kaloo yuqicu yushaku an yaqaca fiihi Ewa, yuushaku an yarta'a fiihi riwaayaa biraatiin. Namni gartee kaloo bira gartee tikse wanni tikse suni kaloo keessa bu'uu in dhiyaatti jedhan. Akkuma sani man hamaa hawla alharaam maa harramahu Allahu subhaanahu wa ta'ala. Namni gartee cinaa kaloo waan Rabbi haraama godhee irra maree keessa bu'uun hin ooluu jedhu. Kanaafuu mushtabihaata waan jedhan tokko Namni hedduu hin beekuu jee gartee nabiin rabbii sallallahu alaihi wasallam. Namni hedduu hin beeku nama gartee rabbiin ilmii kenneef malee beekumsa kenneef malee. Obboleessa kiyya Muhammad Bayaan wanni an gaafadhu bayee jira mas keessa jira. Jira jira. Gaaffii keessan Wanni an gaafadhu gaafii isaa sin deebisaa fi yeroo aqiidaa kana saliiba ofirra kaayatan kanarraa dubbate waa'ee saliiba ofirra dibatan kana aqiidaan tuqu jedhe innini. Yoo kaatan aqiidaan tuqu illaa binniyya yoo niyyaan gartee i'tiqaadaan akkasii ofi kaaye malee aqiidaan balleessuu jee akkas jedhe. Daliila fidadhaa jee waan aqiidaa balleessu. Obboleessi kiyya hadiisa walumaan beeyna hadiisa sahiha Bukhaarii keessa jiru. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam ucxiya jawaami'a alkalimi. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam jecha gartee waa hedduu walitti qixxiftuu Rabbiin kenneef. Wafuddila bidhalika alaa jamii'il anbiyaa. Nabiyyoota kamuu irra Rabbiin gartee jecha jecha xiqqoo yoo dubbatu waa hedduu walitti qabattuun Rabbiin nabiyyoota irra na caalchi jedhe Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa sahih يقول النبي صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم من تشبه بقوم فهو منهم اسمعوا هذا الحديث حديث أخرجه الإمام البخاري حديث قرتي ما بخاري بخاري بعسي namni namatti fakkaate Ila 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 bakka Hin tana banatin. achi hin kutina. No. Itiqaada keessa hin Hin kutina banatin. hin ta'u. No. نكتنا يا Bay- والحديث مطلق والحديث مطلق حتى تأتي بالمقيد والحديث مطلق Ustaz Ahmad. حتى Anati اسمع mute si godha. Gabaabsii Anati mute si godha. gabaabsii. Hin dubbatini. gabaabsee deebisaa fi gabaabsee deebisaa fi maal Akkanaa jedhan waliin iyyaanu gaashi. Ah, Waliin iyyaanu ni ya dhimbu. salaam Bu'i rakkoon qabu. Bu'i rakkoon qabu. wadhageennee deemnaa deem أوكي من تشبه بقوم فهو منهم جاء نبي الرب صلى الله عليه وسلم هذا حكم نبوي لا غبار هذا على هذا على صحة هذا الحديث سندا ومتنا متفق عليه حديث سندا في متنا أنه اتي ولي قلت Nabi Rabbi namni tuuta tokkotti fakkaate isaan irraa jedhe sawaa'an i'taqadahu am la ya'taqidhu. Garbichi tokko waan gartee kuffaaratti uf fakkeesse haga waan san keessa dhiisee keessaa bahutti huwa minhum jedhe Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Anta lasta bi'a'lama عن النبي صلى الله عليه وسلم لغة وفهما. إيه نبي ربي ركبيت تاني جتشاني لغاني حديثا جتش نبي أولي كبيت تاني يو إسان اتفكات اعتقادك أنك ربي تسبيك. لا نحكم على اعتقادك وإنما نحكم على أفعالك. عمر بن الخطاب واجه وحي لا تنزل من السماء وحي ندعي نبي ربي دعي سمي إرانوتي قد بوتجي عليه الصلاة والسلام. وأن نتقبوا وإنما نحن نؤاخذ نمونك أمنون جد بما ظهر لنا وأن إفنو قليني وأن قرتي قربتش دلقسني إسان قمنا جي قرتي اعتقاد إسان إيس أولا على الخارج وفي الراجل إيس حكمين كنوا وأن قرتي خاصة مثلك الذي يدعو إلى العقيدة نمي أكا كيتك عقيدتنا ما يام كتوحيدتنا نما يامو أتي قرتي قل الله قبل نفسك أن كيتنا يقول الله قد ابدأ بنفسك وانهى عن غيها فإذا فعلت فأنت الحكيم. در لب تنتيتي جلك أبي غجل لنا يسيتي والله لنا يسي اتدمتو اتسي أوفتو كرار ربي راسي بافتو وفي اتدلقي يو وفي اتدلق دي وان اتنما يامتو قربوت اللي ربي سبحانه وتعالى وان اتتمتو اللي ربي سرا تقبل شيس يو كان مال ما تمكيت اتديبتي وان ربي في التئة دلني كمو وياتك آخر إسي خسارة بك. ستظهر عليك علامات النفاق واني قرتي نية في إخلاصها من بامني نأرجف دلد شفتو وياتك ما تاكي إرتي ديبتي. سيظهر الله عيبك على الخلائق. ربي عيبك كان كي قربوتك أن أردي قرسيسو ديما يشو كما ستبين هذا الأمور يا إخواني. فكرا لا لا انت لا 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 وان ديمو جلوكنا كيسا نمي كنا مع عقيدتنا ما يا ماتري نما دينتنا ما يا ماتري gaafa intalti asirra teettee wanni sun normaali jettuun dhugaa dubbiin akka isin jette jedhuun kuni هذا يناقض بما يعتقد به والله يناقض قوله عمله جتش ساتي فني ندر أقول له والخلافت. إذن هذا يرد كل قول يؤخذ ويرد كل قول يؤخذ ويرد إلا قول النبي صلى الله عليه وسلم. جتش لما كميتو هم فرأتما إردت اللي ديفما جتش نبي ربي مليجي. إمام مالك رحمه الله كان يدرس درساء الدبر سيسات المدينة كيس تاعي حديث كان نبي رجع إنن جتش نما كم يتون دب إلا صاحب هذا القبر صاحب القبر كان عمل نبي بنا عليه الصلاة والسلام. لكل فرس كبوة لكل جواد كبوة جن نما فرد الريدا كمو كشيء وكمو قياتك كقرته قفتشون مالو ريفما قياتك قفتشون أولو جن إن قفت البنما إن خطأ نمنا مو خطأ بيكو وسو أرجو إرتي قرتي إتشي إرتي إن تيتا هذا غلو وهذا إصرار على المعصية والله إصرار على المعصية. عليك أن تتوب إلى الله عز وجل يا محمد. عليك أن تتوب وترجع إلى الله سبحانه وتعالى. وهذا دليل أن الله سبحانه وتعالى عابك على الخلائق. عيبي تنتلي الدنيا نرتي قد باسيس قرسي سجرة قام ربي تتوبة ديبي ولك ذنب لا نعرفه دليل بين توكو قبل ربي براديه توبة ديبي قرأ ربي تتسنجا قرأتيه. أنا سمعت قباب صديفة ما دليل لحديثي أمة براتي تنفكاتنا عقيدة كيسة ليس سنسسة ظاهرة في باطنة فايو كيسة تنم مسلمة فكاتشو فكاتا قبدا كافرة فكاتشو ننتاو إفا صوتي يلا الفوديك مع سايرو غري الرادي يعني قرصة دلين توكل نبي ربي صلى الله عليه وسلم دلي تكل نبي ربي صلى الله عليه وسلم ما دام يسين أكتو تات ربي غربي جساتين دي سي نمي بدان نما كم جي أمس نما قرتي أي بي وفي فود اتنفرادو proud about it somebody who proud about the sin نما قرتي دلي فود اتنفرادو كان عند رمي ربي سبحانه وتعالى اتنفراد نما دلي وفي اتنفرادو يا كل أمتي معافى أجيتنا ديزن إلا المجاهرون ورد دلي الفوريت دلي عادة ملي أمتك يا كم يا ربي الرعوف في قرافية إرد برافة. أنت يا محمد تتفاخر بذنب امرأتك Dilii gartee intalti tante jaartii tante daladdeen dhaadatta. Isii jabeessitee normal isiin jettu dura teettee akkuma isiin jette san jetta. والله هذا نوع من الدياثة، من الدياثة. فاعلم الديوث لا يدخل الجنة. Namni dayyuusa jannata Rabbiin seenu beekadhu. اتق الله ربك والله، عد إلى الله، وإلا سترى الله سيريك أكثر من هذا. فتب إلى الله والله قبل فوات الأوان. يا محمد، أعرف أنك تدعو إلى عقيدة صحيحة، والله كنت أؤيدك وكنت أدعو الله لك أن يهدي جميع من تدعوهم إلى الله عز وجل. كلنا نعرف، ولكن علمك التي أعطاك الله ولم تعمل بها، ilmi Rabbiin sii kennee ittiin dallayne suni، فهي عليك وبال. Isiin sunuu qixaata guddaa sittaati والله، في الدنيا قبل الآخرة، في الدنيا قبل الآخرة. ربي يقول سبحانه وتعالى: سنريكم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم. شوف، سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. ايوه، آياتنا آيات الدنيا في آخرة دنياتنا keessatti isin garsiifna يا ربي سبحانه وتعالى. وكذلك الله سبحانه وتعالى لن يترك أحدا حتى يميز الخبيث من الطيب. Sheekha jedheen dhiisu Rabbiin beek، عالم jedheen dhiisu bar. لا، كلمة حتى حرف غاية. حتى يميز الخبيث من الطيب. Haga Rabbiin gartee nama gaariif badaa gargar baasutti hin dhiisu jee Rabbiin. ايوه، kanaaf gartee ati nama caalimaa tokko، قدوة للناس، ati nama gartee namni si jala deemu، nama Rabbii sodaatu si jala deemu، diini nama yaamu jirta. Woo gartee aksii diinii sanii ka dalaydu taate، وأنت في مشكلة كبيرة والله. كلامك لا يسمع ولا يهتدى إليه. عليك والله أن جزاكم تتوب الله. إلى الله عز وجل. جزاكم الله والله خيرا يا إن إخواني شاء الله. عفوا Nuuf haa gabaabatu. وسامحوني، جزاكم الله خير، السلام عليكم. Galatooma إن شاء الله. Kana booda warri Jazakumullah. Dubbattan daqiiqaa 5 isinii laadha, akkasitti dubbadha. Hayyee. Eenyu kan itti aanu? Ustaaz Hamzaa? Mee ani itti aanu? Ustaz Ahmad, Ustaz Hamza, جزاكم xiqqoo الله bakka wayii خير. jira Guddata bayuu akkamii Ustaz? barbaada. Hayyama naa godha Ani Ustaz Hamza. Tareetii yaamudha. Jarjaree ture hayyaa. Hayyee, dubbadha. Daqiiqaa 5 isinii kenneera, itti fufaa Ustaaz Ahmad. إن شاء الله maaliif namoonni biraa nutti mufatu? Shanillee gawan lama sadiitu sinirraa bu'aa bakka biraatiin jira waan ta'eef. آه إن شاء الله dubbiin tamasheeka keenna tana. بارك الله فيكم أبو نعيم، آه جزاكم الله خيرا. آه وهي أما عقيدة تا ريفتن شمو بابا akka gaafiitiin nu dhiyeessisan deebima saniiti. من تشبه بقوم فهو منهم، من حديثني عمومة wanni qayyade tokko illee daliilli qayyade illee hin jiru. وحتى culamaa'iin Ibnu Uthaymiinii warri قول المفيد harkaa qabdan dhaqaa laala. Maal jedha achirratti? Osoo namni tokko normal dubartii fakkaatee yookaan waan uffata dubartii fakkaatee nu dhufee an tashabbuha hin yaanne nuun jedhe, dubartii tashabbuha hin qassanne, qasdii tashabbuha hin qabu nuun jedhe, maal jennaan? Jennaan la tashabbuha keessa seentee jirta jennaanii jedhe. Maaliifi من تشبه بقوم keessa wanni khassasu hin jiruu kana. إنما نحكم بما ظهر لنا. Nuti wanni namarratti murtii kenninuun بعد وحي قطع, eega wahiin dhaabbate. Maali waan namarraa garreen? Nama tokko ati osoo saliiba irratti agartu, osoo isaan mallee gartanii waan biraa uffatee deemu gartu, irratti salaammachuun ni ulfaata. Maali kareen تحكم بما ظهر لك, waan sii mul'ateen nama tokko wajji deemta. Ati bakka fedhe dhaabbatee yookaan namichi waan fedhe dalagee qalbiin hin qassanne yoo kan nun jedhu taate, nuti qalbii maaltu nu fattashiiche? Maal irraa beeyna? إنما نحكم بما ظهر لنا dha. Ani kana normalaafin godhee, badii gadi baanii normalaafin godhee, normala kun jechuun hin jiru. Shari'aa keessa normala wanni jedhamu wayiitu hin jiru. Jiruu fi shari'aa fi ibaada wanni kun marti maali? توقيفي waa Rasuula irraa dhufe jala deeme صلى الله عليه وسلم. Nuti wanni nuti ofii ol kaanee sunnaa godhannee akkana nuun mala, akkana deemna, akkana jiraanna, normala jennu tokko hin jiru. Waan shari'aan normala nuun jette malee. Hadiisa hundaayyuu sheeyni keessa deemanii tuttuqanii jiranii silaa asirra dhufnee waan akkanaa kana hin haasoynaa hin turre. Maali? Bakka dhuftetti akkuma dhuftetti deebisanii malee gariin amma jala taa'eeti النصيحة في العالم فضيحة jedha. Ummata irratti nasihaan فضيحة jedha. Maali? Waan kanatu ummata irratti dhufe. Gurri gaafa badaa gabaa bade gaafuma gabaa galaa jetti Oromoon. Gabaa kana irra badee ummanni daliila godhatee normal no jaartii ustaazota akkana dalagee normala nuun jedhee, tanaaf normala nuu tahe jettii normala tana dhaabuuf asirratti dubbanne malee silaa nasihaan akkasii kudhanillee nasihaa goone. الحمد لله, anamma gara kiyyaan ittiin gaabu. Gama hundaayuu nasiihaa godhee kadhee waan hundaayuu hanga danda'u godhee jira. Sheek Bayaanis na beeka, yoo jala illee jiraate na beeka. Waan asirra nu dabbachiise gurra gaafa gabaa badeetu gaafa gabaa galaasan asirraa bakka hunda seenteetiin gaafa jaartiin nama sheekaa, nama daa'ii, nama aqiida irratti nama mormuu, nama 200 300 imoo keessa walii qabee barsiisuu gabbaatee waan akkanaa kana gootee normaala yoo jette waliin mataa lulaniitiin normaala jedhan san. Ummanni dayyuusa jechuun waan takka waan balleesse hin qabu. Nu uummatarra badii takka wanni kennu hin jirtu. Osoo namni wallaalaan tokko waa balleesse jedhanii ni wallaalaa kana jala irraa itti duultan irraa dhaabadhaa jenne. Beekaa kanarraa akkamitti irraa dhaabbatan? Kanaafuu akkasii insha Allah hundi keessaniyyuu Rabbiin kheyri irratti waliin nu haa galchu, kheyri irratti Rabbi waliin nu haa jiraatu, jallataa keenya Rabbi nu haa qajeelchu. Tiyyatanuma akkasii Ustaaz Hamzaa, dhiifama isin hundi keessaniyyuu warra ani sirratti dubbadhelleen dhiifama isinirraa bu'uu heda. Ayyee, akkasii jabaadha isin jedha insha Allah. Hayyee, inshallah galatooma, jazaakumullah khairan. Daqiiqaa lamayyuu fayyad daqiiqaa 2 fayyadamtanii galatooma. Ustaaz Hamzaa Hassan, dabareen an keessanii daqiiqaa 5 isinii kennee itti fufuu dandeessu. Achii deebi'anii Hayyee ustaaz. obboleessa keenya Hamzaa faatu jira, Hayidartu jira, Muhammad ibn Aljaziiraa dura dhufe. Wallahi obboleen hedduu jira. Isiniif kenna akkas dabareen. Dhiifama immoo nu of oolchaa, Ustaaz Qaasim isas jala jiru, Ustaaz Galma Saaraas as jiru. Inshallah. Tole, itti fufaa. Hayyee, bismillah rahmaan rahiim. Obboleeyyan kiyya, dura irratti wanni jechuu barbaadu, hogganii fi akkanatti dubbatan kana wanni gartee bijitaa nama keessatti uumu akka waan ustaaza kana duulaa jiranii, akka waan gartee nama kana kafarsiisuudhaaf namni kun as wal gahee gartee namni akkasii fudhattu, ati dhugumaan sammuu tee gartee sammuun tee hin dalaydu jennaan. Maal bar maal saabee ta'a nama ustaaza kana? Namni hedduun tokko namuma gowwaa tokko nama saabee ta'a. Nama waa'ee jiruu mataa isaa miidiyaa gubbaa fidate. Gaafa jalqaba gartee namni sheeyamiini biroo waa'ee jaarsaa jaartii as gubbaa galchi jeen sanuu silaa galfate ararraa dubbachuun hin dhuftu ture. Immoo waan gartee kanarraa dhalate, waan Muhammad Bayaanii fi jaartii isaarraa dhalateetu dogongora guddaa hawaasa keessa faca'ee jira. Amaanaa bar, diinii bar. Saniif dubbata ustaazni adeeroo. Maaliif hay maaliif keessaan ahaa akka ati feetu miidiyaa gubbatti akkana deemeeti dogongorri kuni ani keessaan taa'ee ulaa cufadhee akka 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 sirreessuu barbaadde la bakkuma gartee guyyaa gabaa maqaan si bate gaafuma san tolaa jechuudha. Wanni as gubba dogongorri uumame asumarra tola. Ani qabxii obboleeyyan keenya gartee jazaahumullahu khayran deebisanii jiran. Abu Nu'aym, Rabbi jazaa si haa kafalu. Akkasuma ustaaza keenya Ustaaz Ahmad. Ani gartee gabaabsee waan isin dubbata irra deebi'u osoo hin taane, yeroo hundaafuu waan uumame hundaaf gartee namni tokko akka waan gartee islaamummaan isaa Rabbiif akka waan tola uume, yoo namni ustaazaa tokko yeroo hundaafuu aboo an amantuma tanan dhiisee deema yoo ka ja'u taate, wallaalaan maal haa ja'u? Hay, yamunnuuna alayka an aslamuu jee bar Rabbiin. Yaa nabii kiyya, bar sirratti himatan akka waan tola siif godhanii, takkaahuu Rabbiif akka waan tola oolanii islaamummaa isaaniitiif dhufanii sirra lakkaawwatanii. Qul laa tamunnuu caliyya islaamakum, islaamummaa teessan irratti hin lakkaatinaa je'in. Balillaahu yamunnu calaykum an hadaakum lil iimaan. Ka Rabbii bar ka nama qaceelchu. Inumaa ka yoo sirra lakkaa'ate Rabbi subhaanahu wa ta'aala ka haqa godhatu, in kuntum saadiqiin, yoo dhugaa dubbattan ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Tokko kana yeroo hundaahuu an amantii tanan dhiisee deemaaya. Tanaafuu hii akka inni amantii irraa hin baane dubbiin gizee as geesse beeki gaa, gizee dubbiin as geesse akka inni islaamummaa irraa hin baane hii dogongora kana sirreessuu hin qabnu. Dogongora kam? Dogongora gartee jaartiin live gubbaa teessee it is normal, hayi maal taate, anaatu meeshaa tiyya gurgure, anaa meeshaa tiyya mul'ise osoo jettu jaarsi bira taa'ee mataa lula. Viidiyoo jiraami, Ustaz Ahmad, abbaan mana kana bane nam yoo arkuu baattellee, yoo arkuu baattellee guyyaa san wanni akkas jetteef Ustaz Mahamad Bayaantu xiqqoo mataa qaqqabate. Maa mataa qaqqabattaa jetteen qoma dhowattee anaa dalagee, anaa badii balleeysee, kun waan mataa si gad qabachiisu hin qabu jetteen. It is normal, kanarraa dubbachaa jirra. Inni immoo mataa lule hoggas. Kun dogongoruma dogongoraa miti, dogongora normalallee miti. Akkaataan itti wal gorsanis dogongora ta'uu dhabuu walitti himuudhaan jechuudha. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yaa sheekh. Ka lamaffaa kana, ka sadaffaa qabxii gabaabsuudhaaf, yoonii fi namni maatii tokko wal lole akka shari'aa amantii islaamatti akkam godhan? TikTok gubbaa fidanii hay فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما. Hin jiru gandi. Gandi hin jiru namni walii araarsu hin jiru. Qe'een hin jirtu. Hay lafatti wanni akkanaa ka dubbatamu gizee hunda yoo xiqqoo lola as gubbaa fiduu maali? Hin tahu jechuu hin tahu. Nuti akka gartee nama amaanaan waan barate dabarsuun dirqamni irra jiru tokkootti waan gartee natiijaa irraa dhalate dogongora san sirreessuu fi namni Ustaaz Muhammad Bayaan kafarsiisan jettanii dogongoraan laayivii kanarraa illee waa fuutanii deemtan hin dogongorina. Namni isa kafarsiisuu dhufe ustaanni tokko as keessa hin jiru. Nasiihaa nasiihaa. Namni immoo nasiihaa yoo qeebaluu dhabellee dogongoruma san sirreessanii adda deemani. Haadha maa aquluhu in akhta'tu min nafsi wa min ash-shaytaan. Ayyee, Gaaffii tokko isinii qaba sitti dhiifama. Ustaaza dhaga'amaadha akka yaadachiisaatti. Namni guyyaa sahaabonni rasuulaa kun waan quraana keessatti dubbatame sana lola irratti baay'ee dadhaboodha jedhanii qoosan gariin jechuudha. Jara sana keessa rabbiin quraana buusee jaroota sana munaafiqummaatiin waame. Amma fakkeenyaaf an akka qoosaatti kan inni piroofaayilii kana godhadhee jedhe jechuun jarri sunuu qoosaafidha kan isaan waan sana godhan jarri sunuu. Jechuun karaa achi butachuuf jedhanii sahaabonni Nabii Muhammad kun Billahi wa ayaati wa rasuulii kuntum tastahzi'uun bakka jedhu saniif deema Sheekh Ahmad. Ayyuwa bakka sana dubbadhaa. ولئن سألتهم ليقولون إنما كنا نخوض ونلعب قل أب الله Hawaasaa fi wanni isaa hiika isaa haa akkasi dhaggeeffatan. akkasi rabbi subhaanahu wa ta'ala rabbi walain sa'altahum yoon ifi si gaafatan layaquulunna innamaa kunnaa nakhuudu wa nal'ab yoon ifi gaafatteen ummata orma munaafiqaa kana bar qalduma inyaa qaldina yaasnoo siin ja'an hin tapha jirra wayii tunfaan guyyaa qiyaamaa bar wanni akkaan akkaan nama faajira rifachiisu hatta muslima gartee ka munaafiqaa jechuu nifaaqa amalii qabu guyyaa qiyaamaa maali haadha alkitaab jaa bar li'annahu munaafiqummaa ictiqaadaa osoo hin qabaatin ka amalii qaba dogongora keessa dalagaa keessatti nama gartee laafaa ture nama gartee qishnaaf tabaaf jecha waa hunda laaqatu ture tanaaf guyyaa qiyaamaa maali haadha alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa Kana qaqqabaa jenneef waan tokko jira. Waan akkanaa kana nama ustaaza irratti sila akkasitti ifa baasanii yoo dubbatamte nama kaan bira maal taati? Noormaaliin ustaaza biratti jedhamte tun nama biraa bira dirree baati. Tokko baabatana nama cufuu biratti baabatana nama cufuu danda'u biratti baabni tun yoo namni sun bane yookaan malee gartanii baabni kun nama biratti nama akkanaa kan akka bira banamu yoo taate bakka biree bakka biraatti dirree baati. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam saddan lidharii'aaf jedhanii waan waan duubaan dhufu laalaniitiin waan irra jiran ka silaa halaalaa ka silaa malee gartanii maali waan silaa mubaahaa qabaa turan bakka sanitti. Tokkoffaa namni keenya hundi isaa oluma baheetiin Islaamummaa yoo barbaadan isinii dhiisee deema. Islaamummaan nu itti nama hin finne namni namaan kennu namni namaan godhu kanaan isiniif hin dhiisee deemaa namni akka ijoollee waliin jedhu kun kun nama sila sheekaa irraa namni tokkoffaa yoo sooshaal miidiyaa kana dhufu ani maali jedhee beekee dhufuu qaba. Waani ufii beeke ani ani huccuu adiidha. Namni keessattuu namni ustaazaa namni akkana waa barsiisu ani huccuu adiidha huccuu adii tana ofitti himee dhufeetii waan dhufeef san bichaa gurguree bahuu qaba. Waan biraa girrisaa waliin daldaluu keessaan qabu. Ni balleessitaa sooshaal miidiyaa kanas si duulanii awwala badii sana eeggachuu badii san keessa galtee jennaan duula danda'u. Waa lama wal bira hin jaalattu. Duula kan kee dandeettee waan dhufe baatteetiin oofachuu. Dhufte ammoo waan balle waa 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 hin balleessu jette waan dhufteef waan irra jirtu. Barsiisuu dhufte waan dhufteef geggeessi bifa shari'aatiin. Momo bayaan yoo taate wallaahi namni anarra keessa wajji haasawaa ture hin jiru. Sheemo bayaan illee kadhataa ture. Rabbi sodaadhu social media kanarra nutti deebitee dhimma akkanaa kan nutti hin deebisin gaafa duraa san wallaahi guruppii ijaara kadhataa turre kadhataa turre as keessaa nama ijoollee warra feemasiititti itti bilbilee itti dubbadhe jara na mucaa kana gargaarree haa galchinuuf gaafa kaan inni dhufte mana mubaarakitti birri na gargaartanii na galchitan wayituu hin jiru hin barbaadu nuun jette. Wallahi nama Mubaarak Musab namoota hedduu kadhadhee keessaan wallahi Muhammad Bayaan walii dawwalla saahiba nin haasawaan gisee hunda nin dubbisa dhaabadhu rabbi sodaadhu Muhammadii keenya akki kun sirraan bareedu nama diinirraan bareedu kadhataa ture wallahi haga namni kadhatu akka kadhataa kadhataatiin ture maali obbolummaa rabbi wali qabna malee yookaan biyya takka taanee ilmaan gandaa taaneeti maali innamal mu'minuuna ikhwa obboleessummaa tana eeguuf jecha kadhataa turre keessa wallahi namoota feemasii ofii kiyyaa itti dawwaleetiin haa gargaaru. Gaafa kaan dura dhufte dubbiin sun maal taate hin barbaadu na gargaartanii na galchitanii hin barbaadu jedhame. Amma dheengadda gaafa noormaalloo jedhan na galchaa birri guuraatii itti na galchaa jedhame. Wanni kun argamee jennaan maali wanni kun? An amma dubbii tana haga uummanni sirraa oofu kana keessaan haga namicha san qunnamee waa heddu gara biraatiin nama biraatirraan itti dhufee qunnameetiin keessa dubbii tana hubanne jira. Yoo deebi'amee dubbiin kenname waan hedduutu ol baya ganaa ol baya ka jedhame gad dhoorgineetiin bira tattaa'u jirra. Taa'aati jiran qunnameetiin keessa dubbii tana hubanne jira. Assalamu alaikum warahmatullahi Kanaaf waalaikum salaam wa Dhiifama waa'ee rahmatullahi. Waa kiyyaa dabaree keessan eeggadha. Ustaad Ahmad. Dabaree keessan eeggadha. Hin kaasu sheemamman nu eege kaa sheemamman Nu eege. Waa'ee achitti kiyyaa keessi kadhataa dhaqee na arguu diddee dhufte. Si bira dhaqeetiin ani reef illee na galchuu diddeetiin asii si bira aduuma. Kuni maali? Yoo namni waan takka waan takka namni tokko yoo hin dandahin yoo tahammaluu hin dandahin waan san ummata irratti ol ummata irratti of ol fiduun gaarii miti. Waan hin dandahin obsuu qaba namni. Bultiin miidiyaa irratti ijaaramtee miidiyaa irratti heettu wayituu hin jirtu. Wani ummata irratti gizee hunda ol deebi'anii ummataan ummata irratti nama kolfisiisanii sadarkaa nama waa baratee sadarkaa ustaazotaa sadarkaa nama silaa ilmii baratee illee kanaan buusuun gaarii miti. Show yoo jedhan harree Muhammad haawaa Bayaan haawaa no jedhan. godhaa no jirtu ustaaza ammoo akkami meesha. dabaree siin laadha. Sabar Ishee hin ati dubbatin. Ustaad Ahmad Ani na siif hin kenna arrabsuudhaan dabaree. mana kana hin Si ba'u Ustaad Ahmad. arrabsuu Ishii bakka si dhaaba. arrabsuutti hin jiru. Namni si Habibi si arrabsaa arrabsuutti hin jiru. jiru. Muhammadu dubbachuu Ani jira. si arrabsaan Bahi jiru. keessaa waaqa. Hala alaas. Akka fedhallee ta'u No. bayaa keessaa ishee. Takka na Dubbatin haala dhaggeeffadhu. ajanda biraa uummata ada ada. Eesh, waa tokkoon sitti hima. Kalaas. Asumaan Dhaabaa jedhu ustaad amma dhaggeeffadhu. kanaan dhaabi jeen. Ee, nan hin dhaabna Ayyee. dhaggeeffadhu. Abbaa, na dhaggeeffadhu. Hin dubbatin. Mana koo dhufte miti hin dubbatin. Siif hin kennaa dabaree ani namni narra barbaadee ture ustaazota isaan kana dhufe malee sheekaa roobeedha haadha manaa keedha siin ture. Siin argadheera nagaa. Siifi dhaamsa yookaan yaadan siif qaba. Sheekaa Roobeerraa immoo gaaffii waan inni irraa qabuufin sheerii itti godhee sheerii naa godhaa jedhee ture. Akkuman viidiyoo dalagee jiru hawaasaafis waan natti fakkaate lafa kaa'een ture. Ati immoo miyuutii godhadhuu taa'i hin dubbatini. Gaafa dabareen si ga'e hin dubbatta. Oomaa rakkoo tokkitti hin qabu. Namoonni Ani hin as bayaa waa'ee kiyyaati dhaaba sheekaa roobee arbaanan dhiira akka kiyyaati sheeka akka kiyyaati Unoo biyyuma Itoophiyaa kana Maayikiin narratti hin qabin Ustaaz Ahmad. Maayikiin Bakka narratti hin qabinaa dhiifama. dabaree dabareetiin dubbatta. Dabareetiin dubbattaa nu callisi siif hin laadha. Hin dubbatiin anati mute si godhe nama biraa miti. Nama biraan tuqiin yoo dallante naan Keessa arrabsa. naaf. Inni haa dubbatu Ammoo hayyama ustaazi. isin hin godhu erga waa'ee kiyyarraa haa dubbattan Hasan taate haa hayyama isin hin dubbatu godhu nagaya ustaazi. keessa. Ati Tura. mataan kee Hayyee. fayyaan kee iyyuu kan keenyadha. Kan keenyadha laf takka lafa dhattu hin qabdu. Akka barbaanne si gochuu dandeenya. Muhammad Bayaan dubbadhu dubbadhu habibi. Esh, warri kaan immoo jalan dubbatiin haa dubbata haa dubbatu mini ustaaz Hamza. Shee Hamza. Aywa dubbadhu habiibi Kanaaf kunoo si dabaree guddiseera. deemurra. Iyyee. Ishi hayye. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waalaikum salaam Hundummaan keenya warahmatullahi. keessanuu ajandaa waa'ee guyyaa kana yookaan Muhammad Bayaan Maaree amantaa galakkisee baaba aqiidaatti illee ni beekna. Namni akkanumatti profaayila uffateedhaaf yookaan hin kafaramu. Islaamummaa irraa isin bahu kun tokko san anaa san dhiisa. Tawaa'ee sanii keessaa bayaadha isin jechuu barbaadeet. Lammaffaa mucaan kun ani dhugaa rabbi hedduu ijoollee ummatuma amantaa walitti qabnu. Laa Sheikh Muhammad Bayaan si qaban hin ta'u. No, no, ustaaza waa haa dubbatu. Sheikh Muhammad Bayaan profile Ustaaza uffachuun kan Ahmad, kee. qabadhaa, qabadhaa fi Laa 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 qabadhaan gaafa. Dhugarraa waliin ka'anii Deebiitiin taate No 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 no. waliin yaana, Awwalaa ishee. osoo anaa Hayyee. irra qabdan. Dhugarraa walii ka'an malee dhugarraa dhugarraa Hayyee waliin Ustaaz ka'an. Ahmad. Ustaaz Ahmad. Dhugarraa Anumaaf waliin jedhaa Gaafiin jechuun narraa kana ni qabadhaa. malee dhugarraa waliin ka'an. Yoo qalamni isin bira jiraate Gaafiin waan narraa nama ni dubbate kana qabda. qabadhaa hin gaafatu. Ana moo Ustaaz waan atuun Ahmad, fadhiisanii jedhan agarre. Ustaaz Ahmad yoo qalamni isin bira jiraate waa takka. Billah aleekum dubbatinaa nam tokko. Ustaaz Ahmad yoo qalamni isin bira jiraate Ustaaz Ahmad. qabadhaa anatti isiniif wanni godha. Dubbadhu. Ee lammaffaa eewwa hayyee gaafii tiyya takka takkaan isin dhiyeessa. Namni forofaa'ila kiristaanaa uffateef hal yakhruju minal milla amla qabadhu qalamaan barreeffadhu. Ani itti yaadee hin uffanne akkasumatti hin uffadhe. Moo kufriin ta arrabaan hin dubbannee jira ta qalbii yaadanii jira tak lama ja'a. Qalbiinis hin yaadne waa takkallee ittis hin yaadne waa takkallee hin dubbanne ani akkanumatti hin uffanne normal akkuma ja'an san okay okay isin ni ga'alaami namni akkanuma profaayila uffateedhaaf islaamummaa irraa ni baay'ee walumaan aqiidaas barannee jirra baaba aqiidaa keessattis anis aqiidaa akka ittiin jamaa godhan yookiin ani islaamummaa tanaa hin barbaadu namni akka itti kafaramuu danda'u aqiidaa islaamaa arkaana islaamaa shanan keessaa takka yoo inkaara islaamummaa irraa bahuu danda'a. Arkaana hajjiidhaa tokko yoo inkaara islaamummaa irraa ni ba'a. Yookaan ani lakki amantuma tanaa hin barbaadu. Ani kafareetan jira yoo ka jiru taate qalbii yaadee waan san ka maxxansu ta'e na'am kafare jedhama. Shahaadan qabadha. Garuu immoo an qalbiin isin yaanne akkanumatti hin maxxanse. Hey! Yoo lakki akkanatti maxxansuun kun si kafarsiisa ka jettu taate dirreenis tana fardinis kana caalima warabbaaniyyas baaba aqiidaa keessa seennus walumaan itti yaanaan isiniin jedha. Kuni kana. Lammaffaa kan itti aanu kana bira kuuta. Ammoo garuu wanni isinii dhaamu. Ustaazoti sheekan narraa dhaabbadha. Waa'ee miyyoo tanaas baga noormaalii jette. Noormaalii jecha Hamzaa Sheek Jaabiriitiitu mataa boo isin salphattanii amma waa hedduu afaan na baasuudhaaf akkan jenne baga noormaal jette. Baga isinirra caalte. Isin ka islaamummaa keessa dhalattanii guddattan dilii kumaatama qabdan. Erga islaamoyti amata lama waan san dura rabbi ishiidhaa dhiiseetiif jira. Te erga gartee islaamoyti takkittii tana hojjette anis dhiisee fi rabbiinis dhiiseef. Dhageessanii tun isin hin daqaalu isin hin galchu. Sheekh Ahmed Dilii Hussein, tokko mee cuuphamtanii baada baada No, kalaamii no, natti no. keessanuu rabbiin Hin keessa isin dubbatina. hin dhiifne dhaabbadhaa Hin irra. dubbatina. Nam tokko Irraa hin dubbatina. dhaabbadhaa. Hafaa miyyoo tana Nam jijjara. tokko. Naaf taate baga normaal jedheettes osoo gabbaatee Abu Nu'aym eega eega Ustaaz Abu Nu'aym. namni Hin dhadhaa dubbatina obsa nam gaa. Nu'aym. Osoo gabbaatee sagaggaalummaa hojjettee ilmoo harkatti qabattee borus akkaataa seera shari'aa islaamaati anaatiitiittu irra lafatti kaa'ee anaatiitti wajjin deema. Yoo haddii irra kaa'ames anaat haddii irra kaa'a. Osoo sila haddiin kan jiraattu taateen baanaa beektanii ammoo rabbiin isin qaba. Rabbi islaamummaa walitti nuu kenne kanaaf jecha dhiisaa waa'ee miyyoo tanaa jalaa naa gabaabbadhaa billaa aleekum cufti ilma namaatu dogongoraadha. Normaal ishii Hunda jettu haasofitee nu jecha qab. Hamza Rabbi nun islaamummaa qabin. Kana hunda Waa haasofitee waa rabbi waa nun waa qabin takka dhaabi nurraa. hin dubbatina Nan please. fixadhaa Dhufeera. maayikii natti hin banatin obboleessa kiyya. Hin banatina. Aboo kasheekotilleen kun akkana gaamataa namatti jabaattan. Namni Yaada akkaan kee miira qofa irratti keessa nu dhugaachee xiyyeeffadhu. biyyoo tana guyyu nan gabaabsaa dhaabbadhu atis fiixadhee tan Ish. jiran. Ish Waa'ee abbaa. biyyoo tanaa keessaa baya. Yoo Ish. dandeessan akka nama sheekotiittis yoo dandeessan ilaa akkanaaf ishii walitti dhufnu nuuf yaada. Kanaan ala nu dhiisaa rabbuma sinume sodaadhaadha. Irraayis hafa irraayis dhiisa. Hanganuma isiniin jechuu barbaade. Jaartiin tiyya Galatoomi waan fedhe ulfaadhu. wajjin hin jaaladhas tiyyas hangas ulfaadha. Tole galatoomi ulfaadhu dhaggeeffadhu waadaa nuu galii. Akkuma ati amma yaada kee ibsatte kanatti namni biraas yaada isaa in ibsata. Kan hin eeyyamamne mana kanatti wal arrabsuu qofa. Komentii jalatti waan barbaaddan وإذا لم يوافق عملك نيتك الصالحة فيدل على فساد نيتك. Dalagaan kan kee yoo zaahirri isiin tolle niyyaan fasaada niyyaa keetii akka isiin badde garsiisa. Isin galaami? هذا رد شبهة على من ايوه. فساد الجسد وفساد العمل يدل على فساد القلب يعني وري قصي. عكس عكس، هذه هي قاعدة، هذه هي قاعدة. جزاك الله خير. هذه زيادة فزيادة Afaan الثقة Oromootti hiikaa مقبولة. hawaasaaf. فزيادة الثقة ايه Afaan Oromootti hiikaa yoo hawaasaaf. niyyaan namaa tolte jedhan niyyaan yoo فساد القلب yoo gartee onneen badde fasaada zaahiraa kan kee yoo yani fasaadi zaahiraa kan kee wanni itti qajeeltu fasaada qalbii teetiitti qajeelcha, badiinsa qalbii keetiitti qajeelcha jechuudha. Zaahirri kan kee yoo bade baaxinni kee illee badee jiraa jechuu agarsiisa. Isin galee jirta? Kanaaf itti qajeelcha jechuudha. Maaf ennaan النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا فسدت يعني ماذا؟ النية، القلب، التي في القلب فسد سائر جسده كله. حديث قرتي، هذه قاعدة الحديث موجودة هناك. yoo qalbiin tolte zaahirri nafa namaallee tola jee nabi rabbi صلى الله عليه وسلم. وإن في القلب لمضغة jeen beeytani hadiisa. وإن في القلب لمضغة فإذا صلحت صلح الجسد كله jee وإذا فسدت فسد الجسد كله. إيه وإن في الجسد لمضغة jeera إيه jan nafa kana keessa je cittuu foonii takkatu jira, onnee baana. Yoo isiin qajeeltee toltee jette waan nafi namaa kun illee ni tola je, zaahirri namaa illee ni tola je. Yoo zaahir cittuun foonii sun onneen sun badde يعني وهي القلب jee آخر حديث keessatti ألا وهي القلب jee nabiin. ألا dhageeffadha ka ambaanu suni qalbiidha jee nabiin rabbi صلى الله عليه وسلم. Qalbii yoo badde zaahirri illee ni bada. Yoo qalbiin tolte baaxin illee, yoo qalbiin tolte zaahirri illee ni tolaa jechuudha. Ifama. جزاكم الله. Loqoda hedduu walitti makee asaa kanuma xiqqoo shubhaa san deebisuu fi بارك الله فيكم. Ayyee, galatooma, ulfaadha. Ayyee, inshaallah. Ittaanee dhiifama gaa dabar himaan namaa laanna. Maaliif jennaan dhiifama nu godha, sheekoleen as keessa jirtu sin argaa hin jira. Obboleessi keenya Muhammad bin Aljaziira dabareen an keeratti fufa ba'a. Baay'ee ustaazota namoota gurguddaa as keessa jirtu hunduma keessanuu سلام عليكم jedheen jira. Warra koomantii jalaas nagaa isiniin jedheen jira. Haayidar Abdii bilisummaa tokkotu anteenaan jedhee jennaani callisii taa'i gaafan qara isiin jedhu diddee jechuudha, olii gadi fiigdaa. Har'a immoo jechuudha dabareen eeggadhaan hin jiruuti. Wallaalaan callisee beekaa jalatti dhaggeeffachuun adaba waan ta'eef dhaggeeffadhu jedheeniin adabaanii ture. Haayidar Abdii bilisummaa hedduu tasgabbaa'eetaa jira. Anyways, yeroo kootti hin fayyadamaa. Gabaabumatti an nama ajandaa dhiyeessuudha. Dhugaa dubbachuu fi waa'ee obboleewwan kiyya kana lamaanii yeroo namni olii gadi faarsus, yeroo qeequs, yeroo dhimmoota adda addaa kaasus irraan dubbadhu because nan ilaallatu waa'ee jireenya dhuunfaa namaati akka hawaasaatti malee jireenya dhuunfaa namaadhaan ilaallatu. Inni kun garuu dhuunfaarra darbee kan hawaasa hundaaf akka amantaatti xiqqoo hawaasa hamilee tuquudha. Maaliif shamarri tokko osoo amma fakkeenyaaf dogoggorri adda addaa uumamee jechuudha. Dhuunfaa isiitti jechuudha. Osoo baatee miidiyaa irratti dubbattee maybe haatee abbaan hin jiruudhaaf yookaan hin mul'atuudhaaf yookaan miidiyaa hawaasummaan fayyadamuudhaaf deebii wayii namaa deebisuu dandeessi miidiyaa irratti. Dhiira tokko jalatti ammoo nikahaadhaan erga jaartii taate seera isaa jala jirti jechuudha. Seera isaa jala bulti jechuudha. Akka mootummaa biyya hoogganu tokkooti jechuudha isinii galee. Bakka abbaan manaa jirutti jaartii isaarraa dubbachuun inni osoo mirga qabu isiirraa deebisuun dogoggora isii sana hawaasatti waan jiru ibsuu osoo inni danda'u isarra dabartee jechuudha. Isiinuu lammaffaa dhuftee kaasee yeroo bakka inni taa'utti akkas jettee dubbattu dhugaa dubbachuuf hedduu tokko waan hamilee nama cabsuudha. Inumayyuu namoonni live san gaggeessaa jiranu lameen isaaniitu achirraa baasanii yeroo inni mataa raasee support godhu jechuudha. Yeroon kana jedhu ani ilmi irraa isa quraan hadiisa irraa isinitti dubbachaa hin jiru, naaf kolchaa. Akka hawaasaatti hin dubbachaa jira. In general. Isinii galaa jira mitii? Shamarri tokko yookaan intalti tokko abbaan manaa bakka jirutti waan fokkuu akkanaa raawwattee sanuu intalti ni kahaa jechuudha. Ammaan dura kan argaa turree jenne irra guddeessi jaarsa hin qabanu maybe miira keessa galtee wantoota gara garaatiin inni sunuu qaanfiidha. Hedduun hamilee cabee bade miidiyaa kanarraa isinii galee ijoolleen hedduun bebbeekamanu jechuudha. So osoo abbaan manaa achirra taa'u it is normal no yeroo jettu inni ammoo jechuudha akka kunoo deeggartoota kubbaa miilaa yeroo harka rukutuu fi isiin badii hin qabdu isaatu badii qabaan jedhaan akka ilma akka nama tokkootti jechuudha akka ilma Oromoo tokkootti akka ilma Islaamaa tokkootti hangamuu jechuudha nama akka fedhe yoon ta'e jedhe isiin badii hin qabdu isadha kan hin taajjabee jedhe isadha kan hin tuffadhee jedhe dhiifama naaf godhaa jechan fayyadamu kanaaf osoo inni asirra jiraatee yeroo isarratti hin dubbachuu barbaade jedhe because jaalalli daangaa qaba kabajni daangaa qaba haadha manaa ofiitiif aarsaa of gochuun daangaa qaba isinii galaa jira miti waan fokkuu akkanaa irratti jechuudha ilmi dhiiraa tokko mataa raasee waan isin dubbattu itis normal jettu kan dachiin kunuu isaan gadi hin lixin kan samiin kunuu ol isan fudhatin qalbii qalbiidhaan jechuudha. Practically ta'uu baatu jechuudha. Hamilee ittiin nama fuuldura taa'ee ee akkana Sanii asirratti judge gochuudhaaf tafsir gochuu miti dhiifama naaf godhan isin of kolchaa sirra beekeetii miti. Nama kana qeequu qofa osoo hin taane xiinsammuu isaa kana ijaaruu barbaada. Namni kun boru waan isiin gootuu ol godhee nu agarsiisuu irraa wanti duubatti deebi'aa jiru hin jiru. Masqala fuudhee piroofaayilii irra wantoota garaagaraa argaa jirra hundi keenya iyyuu. Wanti kun haala kanaan push godhaa itti deemaa jira yoo ta'e jedhe isii daran waan badii raawwachuu irraa gad deebi'aa hin jiru namni kun. So dubbii kana asumatti goolabdanii nama isatti aanu nama naannoo isaa jiru aalimoota gurguddoo sheekkan gurguddoo jiru biyya keenya qaamaan bira dhaqanii nama kana miidiyaa hawaasummaa akka inni hin fayyadamne daataa irraa cufanii lafarratti teessisanii yoo dubbatan uummanni kun illee irraa dhaabbata. Yoo guddatee guddate guyyaa lama sadii irraa dubbata ajandaa. San booda ni dhiisee faana deebi'a uummanni kun. Uummata ajandaa faana oolu miti. Dabaree dhufanii miidiyaa irratti garuu waa dubbatanuuni namni dubbatu waa dogoggora afaantu mulqama. Kaleessa Mubaarik osoo laayivii dhufee uummata kana dubbachiisuu baate it is normal noon hin dhufu ture. Osoo inni bakka nan jirutti anuu sirraan dubbadha jaartii kiyya naatu si qaba kan dhufinii jedhee osoo adda isaa miidiyaa irra fayyadame dogoggorri kun hin uumamu ture. Just calmly achumaan darba ture. Bakka inni jirutti dhuftee onnee dhahattee it is normal no isin hin galchu shamarri yeroo jettu yaa akii dhalaa fokkattuu akka kanaa kana haati Oromoo ciniinfattee ji'a 9 garatti baattee deessi jedhee hin yaadu ani. Kuni siddi adaba dhabeetti dhiifama naaf godhaati wallaahi dhugaa rabbi akka hawaasaatti akka amantaatti safuudha kun waa'ee amantaatu dhiisaa akkuma Oromoottu ilmi dhiiraatuu dogoggora dogoggoreef boquu caba hin qaanfata hin saalfata jarii maal qaanfiin sadarkaa kana darbee adabni sadarkaa kana darbee jedhe Waan akkanaa irra teenyee dubbachuu caalatti akka obboleessa islaamaa tokkootti ustaaza keenya kana gorsaanii dhorkaanii because nama akka kootii taraa tokko miti nama waa'ee amantaa nama barsiisuudha itti gaafatamummaa amantaa hedduu baadhatee nama deemuudha namni kun quraanaa hadiisa jedhee obboleewwan keenya gareetti qabee barsiisaa jira miti amantaan islaamaa dhugumatti xiqqaasaarra maal eega namni guddaa isa waa beeku jetturraayyuu wanta akkanaa kun gad ba'a yoo ta'ee jedhe jechuudha kanu Generally akka amantaatti waan kana kan defend gochaa jiru hawaasni jechuudha malee waa'ee Ustaaz Bayyaan dogoggoranii dhiisanii waan biraatii miti. Kanaafuu ammas yoo danda'ame jedhe live irratti osoo hin taane offline namni itti siqu Ustaaza kana qabaatii dawaa wa'ii sammuutti kennaa. Kan waa'ee intalaa isaatu irraa beeka jaartii kooti naa isaa jedhee jira achitti qabachuu danda'a. Miidiyaa irratti dhuftee garuu jecha akkanaan dubbatti yoo ta'e jedhe lameenuu walitti qabee arrabsa hawaasni. Hawaasa hin komatinaa yoo waan fedhe jedhee arrabsee jedhe. Isiinuu dhuftee akkas dubbachaa jirti jechuu barbaadeeti galatoomaa. Hayyee galatarraa fi ulfaadhu taane Heydari. Heydar itti fufi abba inshaallah. Asumaanis namoonni waan kanarraati yaada keessan kennataa jirtan warra as keessa jirtanii hawaasa keenya irra caalaa hawaasa waan kana ajandaa godhatuuf islaama ta'a waan kana ajandaa godhatu waan kana walitti ergu wallaahi rabbii lubbuun kiyya harka isaa jirtu natti haa ta'u waan namni odeessu hin agarreen garuu namni hundi kana agarre jedhee sooshaal miidiyaa irratti namoota hedduudha ani nama soddomaaf nama meeqaaf sheer godhe akkas godhe akkas godhe jedhanii haasa'u inni kunillee maal akka inni ta'e hawaasaaf akka wanti kunillee gaarii hin taane dhaamaatii waan kana wal qabsiisaa fayyadamaa daqiiqaa keessan. Especially hawaasa. Dhimma nama lamaa caalaa dhimma hawaasaa. Hawaasicha waan kan akka amaleeffachuuf walitti akkuma easy ma wayitti ilaalu kanaaf. Galatoomi Haydar itti fufi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhugaa Waalaikum dubbachuudhaaf haasamaa jiru haasaa bareedaadha. Sila halkan kana dubbachuu baadhee isin dhaggeeffachaa bulee baay'een gammada. Guyyaa boru guyyaa wal dorgommii Qur'aanaa fi azaanaa magaalaa Finfinneetti qophaa'eef ganama koo waan hin qabuuf yaada kiyya gabaabsee ba'uun hin barbaada. Dhugaa Daqiiqaa 5 dubbachuudhaaf qofa ani qabda abshir. Dhugaa dubbachuudhaaf ani jireenya kee keessatti wallaahi laziim takkaa miidiyaa kana gubbatti waa'ee abbaa manaatii fi haadha manaa takka miidiyaa kana gubbatti hawaasni keenya walitti qabamee ajandaa godhee irraa haasawa anillee irra hirmaadhee yaadeen beeku. Garuu ammoo namoonni naa olii fi gurguddaan bebbeektonni waan waan kanarra haasaa jiraniif as biratti yoon argame rakkoon qabu ka jedhu irraayi. Waan garaa nama nyaatu keessa gaaf tokko namtichaan ilma isaa barsiifata mana barumsaa. Walaajii yookaan maatii mucaan kan kee waa takka hin baratu waa takka hin si biratti amma waa gaafannaa ni argita akka inni hin beekaaf akka inni hin beekne jedheen barsiisaan. Sana booda waan barbaaddan gaafadhaa jedheen. Gurbaa jedheen woo jedhe. Mee nabiyyoota keessaa nabiyyii kam fa beekta maqaa dhahii jedhaniin. Achiin mucaan Fir'aawnaa jedhe. Abbaan ammoo ka mucaa'uu caalu sallallahu alayhi wasallam jedhee ragaa baheef jechuudha. Fir'aawna irratti salawaata buuse abbaan. So waanan jechuuf deemu isiniif gala'ee yaada. Mucaa'uun tun yeroo dhiyootti karaa islaamummaatti dhufte waa hedduu dogongoruu dandeessee balleessuu jirti balleessaas jirtis. Ammoo namni ustaadaa namni sheekaa yeroo dogongora haadha manaa gubbaa dhaabbatee mataa raasee akka waan sirrii dubbatteetti itti jabeessee dubbiin jiru dhugaan jiru kanuma jedhee gaafa inni viidiyoo isaa waraabamee argu baay'een gadde baay'ee natti dhagahame. Dhugaa dubbachuudhaaf ustaazowwan as jirtan akka hubannoo kiyyaatti namoonni biraa dogongora akkanaa akka hin dogongorree fi karaan kun lammaffaa akka hin deebinee fi baraaruudhaaf walii qabamtan jedhee yaada malee waa'ee jara kanaa haasa'uudhaaf as qabamni irra taanaan anillee dogongora keessa jira jedhee amana. Akkamitti jennaani Ustaaz Muhammad Bayaan feetan qaamaan feetan miidiyaa irratti isin wajjin haasa'uu hin danda'u. Abadan dhageeffachuus hin danda'u. Miira akkasii keessa illee hin jiru. Mucaan uumamaanis xiqqoo oowwaadha. Ajandaa waliin ammoo baay'ee danfee jira. Ustaaz Muhammad Bayaan sadarkaa Ustaaz Muhammad Bayaan namaanis deemaan jiru, nama jalas deemaan jiru. Namallee hubachiisaan jiru, namas hubataan jiru. Machii keessa jira. I think rakkoo fayyaa qaba natti fakkaata namni kun. Ajandaa isaa waggaatti si'a 3 si'a 4 deddeebi'aa jira. Maatiin isaanii, firri, hiriyoonni dhugaadhaan yaaddaniif qaamaan dhaquudhaan furmaata fala itti godhaa jedheetiin amana. Akkuma gurbaan diimaan jedhe namni qullaa magaalaa bahee yoo hawaasni qullaa hawaasni nama si laale akkamitti na laale jettee hin aarini hin dallani sababni isaa atitu qullaa huccuu ofirraa baasee gabaa dhaabate waan ta'eef. Mee guyyaa takka Ustaaz atis dhiyeenyas fuutee jirta. Ustaaz Hamzaalleen fuudheera. Aljazeeraa immoo hin beeku garuu yoo dhoksee jiraates. Guyyaa tokko waa'ee haadha manaa keessanii dubbanne beeknaa nuti asirratti. Guyyaa tokko namni maqaa dhahee beekaa? Wanti maqaan dhoofneef barre waan isin as gubbaa hin finneef malee isintu as nuuf kaayee ka'eetiin irraan haasa'ina hin dubbatinaa maal jechuudha. Kana jechuun bar adurree bira